Nameii irraa geddaraniiti kun Hacaaluudha jedhanii YouTube irratti odna dursanii odan hin fe'in. Hagammaa hin heeruminti. Hagammaa hin heeruminaan jedha. Si jaalachuun jibbinee jibba fedhii jama. Ashamaa, akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show? Har'as viidiyoo ajaa'ibaatiin walitti deebineeti jira. Akkuma beekamu egaa har'as viidiyoo babbareedaa qabannee dhufneeti jirra. Warreen chaanala kanaaf haarawaa taatan, har'areef gara chaanala kanaa dhuftan, chaanala kana subscribe gochuudhaan maatii chaanala kana akka taatan kabajaan isin gaafadha. Har'a egaa xiqqoo utaalloon na qabee sagaleen kootis cufamee jira. Dhiifama isiniin jedha. Viidiyoo babbareedaa qabannee dhufnee jira, gara viidiyoo. Naaf Oku, nuti warri dubartoota hin jiraanne, warri dhiiraa akkam ta'a turtanii? Abbaa qabeenyaa taana turre ka. Abbaa qabeenyaa qophaa kee hin taatu. Maaliif akka ta'e beektaa? Qophaa taate yoo madanuu si barbaachise si galee alaa nyaattaa, maallaqas walitti qabuu hin beektu jechaadha. Kanaaf isin jedha. Hedduu kana egaa muuziqaan afaan Oromoo haarawaan gadhiifamee ture. Faranjootnis ittiin bohaaraa jiru. Mee ilaallee walitti deebina. Si jaalachuun jibbinee jamaree akkan kaleessa tahee narra sodaadhe malee. Lama miti koo daddabalee tan cabe irraan didee gadhe garaa dadhabe akkam godhuree jamaree itu. Akkuma beekamu egaa sirba kanaan nama baay'eetu ittiin hojjetaa jira. Sirba kanaan TikTok irratti baay'ee viralii ba'ee jira. Akkuma argitan egaa faranjootnis ittiin bohaaraa jiru. Amma egaa viidiyoo kanatti aansuudhaan makiidhaaf yaada. Abbaa walitti deebina. Amma ol ka'ee ilaalte intalli xiqqoodha gara hagammaa hin heeruminti. Hagammaa hin heeruminaan jedha. Taaga amma hin heeruminaan taasifamu ajaa'iba. Mee ol ka'i. Ol ka'i gaa. Lafa kaa'i kana. Maal ta'uu jirta kana? Lafa kaa'itii taphadhu, akka sirriitti taphadhu. Lafa kaa'i waan harkaa qabdu. Maal ati gootaa miti? Lafa kaa'iiti bulloo sirriitti taphadhu. Innaan kana lafa kaa'i. Maali? Maali? Dhiis, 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 taa'i, taa'i, hin fedhu. Taa'i, taa'i, akkasumatti taa'i, taa'i, taa'i akkasumatti. Akkasumatti taa'i. Taa'i, taa'i, no, taa'i. Ol ka'i jennaan ol ka'ee miti. Wanta. Maaliif uffata akkanaa uffatta? Na qaba, uffata na qaba. Uffata kana booda ka akkanaa osoo hin ta'in uffata sirrii uffadhu ishii. Daraaraa naaf daraaraa. Maaltu as biraan nyaate? Okay. Amma kophaatti tun dassaa miti jechuu? No. Kuni sirrii miti ishii. Viidiyoo ajaa'ibaa ture. Viidiyoon har'a isin qopheessee dhufeen akka bohaarra jirtan abdiin qaba. Ammas gara fuulduraatti itti fufna. Gurbaa ajaa'ibaa tokko miidiyaa irra deddeemaa jiru gaafii gaafatame. Miidiyaa irra deddeemaa jiru tokko laallee walitti deebina. Batsufqaad. Batsufqaad eenyu? Hacaaluu. Waggaan kee meeqa? Eh? Waggaan kee meeqa? Waggaa 6. Waggaa 6. Barumsa jalqabuu deetta? Eessatti barachaa jirta? Eh? Eessatti barachaa jirta? Hoolotatti. Eh? Hoolotatti. Artistoota Oromoo keessaa eenyuun jaalatta? Eh? Artistoota Oromoo keessaa, sirbitoota Oromoo keessaa eenyuun jaalatta? Achitti. Eenyuun? Eh? Eenyuun? Artiichariin jedhe. Kan jaalladhu. Amma barumsa kee gaafa jalqabdu, kutaa tokko kaastee gaafa jalqabdu, meeqa meeqaffaa bahuu hawwita? Eh? Meeqa meeqa bahuu hawwita? Tokkoffaa, lammaffaa moo sadaffaa moo afuraffaa? Sadaffaa. Tole, kutaa meeqaffaa barachaa jirta? KG. KG barachaa jirta. Gaafa guddattu maal ta'uu hawwita? Gaafa guddattu maal ta'uu hawwita? Hiyyeessa gargaaru. Hiyyeessan gargaaru. Hiyyeessa gargaaruu. Barumsa kee xumurtee maal ta'uu barbaadda? Injilaanii. Injiinarii. Fakkeenyaaf injiinariin maalidha? Eh? Injiinariin maalidha? Isa qilleensarra deemu. Isa qilleensarra deemu ta'uu barbaadda jechaadha. Safaruma kana jiraattaa? Hoolata. Eh? Hoolata. Hoolota amma as eenyu faana dhufte ree? Eh? Eenyu faana dhufte? Eenyu faana dhufte? Eh. Haadha koo faana dhufe gaa. Mee umurii kanatti akkas dubbattaa, akkas haasoftaa, eh? Akkas akka dubbattu eenyutu si taasise, eenyutu si gorsa, manatti eenyutu si jajjabeessa maatii kee keessa? Homtuun hin jajjabeessu ofuma koon bare. Mee sirba naa sirbi mee? Naa sirbaa lama eegu. Faarfannaa hoo? Eh? Faarfannaa? Faarfannaa sirba sin beektu? Eesh maal beekta ree? Eh? Maal beekta? Oduu durii beekta? Oduu durii isa hin beekon. Eh, maal beekta ree? Eh? Maal beekta? Eh? Ma. Eh? Ma. Oduu durii dubbadhu mee? Hin beeku. Eesh faarfadhu. Beekas hin faarfadhus bakka. Hin sirbitu? Hin sirbus. Maaliif hin sirbitu? Eh? Maaliif hin sirbitu? Maaliif hin sirbitu? Eh. Lakkanum. Sirbi hin sirbita amma. Eh? Hin sirbita. Hin beeku sirba bakka. Maaliif hin beektuudha? Hin beeku hin jedhe keessan qabu kan. Faarfannaas hin beeku. Hin beeku hin jedhe giddiidha dha. Sirbas hin beektu, faarfannaas hin beektu maalidha dheetti? Maalidha? Eh. Ani kilaanidha sitti gisee naqachitti maa. Eh? Gisee naqachitti maa. Hin faarfattu, hin sirbitu, oduu durii natti himtu. Maaliifan si gaafadha reessa immoo? Maaliifan si gaafadha? Eh. Ani kalaallatuma hunda hundi sibbaa deema moo faarfachaa deema? Biyyi kun eessatti deemaa jirti? Eh? Biyyi kun eessatti deemaa jirti? Eessatti deemaa jirti? Eh. Hin beeku. Deemaa jirti jedha. Akkuma argitan egaa mucaa ajaa'ibaa tokko ture. Jabaadhu siin jenna. Ijoolleen akkanaa jiru egaa ijoolleen sabiyyummaadhaan. Akka badeen dhufnee gibeen nan ceesisu. Akka badeen dhufnee gibeen nan ceesisu. Akka obseen teenyee maata beekoo yaaddoon kee narraffisu. Haadha Faaris faanoo beenuun buna katamaa gaaru. Ashaamiyaa matabee ashaamiyaa kulaato ashaamiyaa matabee ashaamiyaa kulaato ashaamiyaa niqisee ashaamiyaa dammakoo. Sagalee ajaa'ibaa! Sagalee ajaa'ibaa! Viidiyoo xumuraa dhageenyara viidiyoo xumuraa. Maqaa kootiin jira riineemii irraa geeddaraniiti kun Hacaaluudha jedhanii yuutuub irratti fa'aa na dursanii odoo hin fe'in. Abbaa fe'e hin beekamu yuutuub irratti Hacaaluu jedhee jira yuutuub irratti. Hacaaluu hin qabu. Sirba kana akka inni hin sirbine yeroo haasa'u dhageeraanis. Garuu immoo dhiisi dhimee daloodhaan yaadachiisu namoonni baay'eenis akka yaadataniif sirbicha kana. Maaf wal sakaan maaf deemsa wal dhorke rakkoon keenya cimaan Garuu immoo dhiisi dhimee daloodhaan yaadachiisu. kana.